yaadata Junaid jechuun nama uumamaan beekumsa dandeettii ciminaa fi hayyummaa yeroo baratus nama biddeena manaa halatee bar alatti nama beela yoo hannu. Anaaf akka saayibaattis akka obboleessaattis akka lammii oromoottis bakka guddaa na qaba. Maallaqa akkatti sikkannuurra dalagaa xiqqoon qabaa dalagaa xiqqoo tanarra na gargaara niin dalaga nama jiru fedha. Yaadataa Junaid jennee haa yaamnu malee yaadataa sabaa jaama. Gara hojii isaatiinis namni gaafa baadiyyaa tajaajilatti gaafa jalqabaa beektee gaarii isni eegaa re'ees eeguudha ture tiisuudha ture yaadataan kun. Osoo baratuu hariiroo warra alaatiin wal hidhatee waan asii ergamu erguudhaan beekama. Maaltu si gammachiisaa jennaan ani hawaasa iyya gargaaruudha na gammachiisaa dhukkubsataa wallaa hunda na gammachiisaa. Waa'ee isaa dubbachuuf jechaan narraa irrata jechuun hin barbaadu. Arjoomni isaa har'aan ta'e cuyyi waliin dhalate waliin dhalate. Yeroo dargiidhaa sana baasaa kana yeroo hedduu saamanii harka duwwaa deebisan. Yaadataan xabii uummataatti nama qabsoo Oromoo keessatti dhukkaa'e nama qabsoo Oromoo keessatti dadhabe. Haadhaa fi abbaan kiyya haadhaa fi abbaa namaa hin caalan jaa.